tunta gubba gubbaraati hafuura isinitti hin kutu jedheeti malee ani waan jiraa cufaa isinii baasisila. I'm sorry dhiifama naaf godha. Ani yogguu haasawullee argite haasawa bareedaa ni haasawa hin muddamu haasawa naman tuqu saba namaa hin tuqu oromummaa kutaa biraallee nama tuqu miti. So wallahi rabbiin jaalala ilma namaa isinii haa kennu. Najal anbar akkasi jechuudha arsittii koo baga dhiifte. Beekaa yoo dubbadhe dubbiin tun eessa akka nageessitu beekaa eeggataa dubbadhaa jechuudha isiniif galtee. Kanaaf jennaan malee ani yoo heerumes habtaamitti heerumuus nama danda'ullee nama heerumullee yoo argan I love you irraan deebi'an dhugaa waaqaa isinii himaan. Artisti maan jedhame jechu ka bilbila narraa fudhatin hin jiru. Ya rabbi jaalala namaa akkana yoo naa kenne onni biraa maal barbaada aniin tun wallaahi. Qoonjoon enya qaallo jaa argatteemi alla jaa argatte kadir goota amma laal ani har'a nama kaabbaa uffatee ni beeytanii mira kabajamuu qabanii hin beeytanii hundi keessanuyyuu har'a jechuudha. Eessa faayi callee akka isa kaaya bulloo kiyya bulloo farda bulloo. Naafin galle useen barreeffamni kee. Ana jechuun naafii jechuun qaamaan osoo hin taane shisma suuraa osoo hin taane qaamaan yoo na argitan hedduu na jaalattan. Dhugaa isinii hima ofis hin jajuan. Amma suuraa wayii argee ka'ee. Suuraa feetanis argaa isin rakkoo hin qabu sun suuraadha. Akkana laaltan kana laaftuu isinitti fakkaadhe seetanii an nama jabduudha bar. Abaaboollee wal darbaa oduu keessan dhiisa waallee wal darbataa arsittii koo. Arsittii koo bareedduu koo naafii koo suuraa si wajji kaana silaan anatu kadhatee artistoota suuraa si wajji ka'aa jechuu ni qaba. Naafii koo suuraa si wajji kaana naan jedhanitti ni saalfadhee du'ee. Basgaabiir waaqa. Ganaa gadhiifama yoom gadhiifame suuraan gad hin dhiifamne suuraan ganaadha. Kunni gubbama irra tuqame. Tunta gubbaraati hafuura isinitti hin kutu jedheeti malee ani waan jiraa cufaa isinii baasisila. I'm sorry dhiifama naaf godha. Ani yogguu haasawullee argite haasawa bareedaa ni haasawa hin muddamu haasawa naman tuqu saba namaa hin tuqu oromummaa kutaa biraallee nama tuqu miti. So wallahi rabbiin jaalala ilma namaa isinii haa kennu. Najal anbar akkasi jechuudha arsittii koo baga dhiifte. An osoo barbaade jechuudha. Ana akkana jirtu tan argitanii ana buskuutee tana jechuudha. Rabbi bareeduma fuulaa kana caalaa waan na bareechise beeytanii amala. Ati amala qabaannaan ballaallee si jaalata, abbaan qabeenyaallee si jaalata, hiyyeessillee si jaalata, bareedaallee si jaalata, bushaayaallee si jaalata. Waalaikum salam Samira ya komantii ilaaluutti hin jiru dhiifama komantii jettanii. Wallahi namni cufti isin jaalata. Gini rabbi amala bareedaa isiniif haa kennu. Wallahi an amala bareedaan qaba alhamdulillah rabbi naaf kenne narraa fudhatine. An osoo barbaade jechuudha garuu safuu eeggadhaa. Amantii qabaa, safuu qabaa, intala arsiiti.
haasofni gara narraa itti deemtu beekaa yoo dubbadhe dubbiin tun eessa akka nageessitu beekaa eeggataa dubbadhaa jechuudha isiniif galtee kanaaf jennaan malee ani yoo heerumes habtaamitti heerumuus nama danda'ullee nama heerumullee isaami waggaan heerumee abbaa kiyya waggaan 200,000 2,300 nama gabbarsiisu garuu akkas gochuu hin fedhu qannasanii nafaarsanillee jechuudhaan akkata na እንደዛ ነው akkasi jibbitu jaalatullee kenna dubbiin oolumaa